Ani makanko Darajje Paulos an jedama dabata mitimotumma ID Ethiopia jedamu rai kanan nafe sinimmo wai ke sani fwai mati ke sani natti mudandesu ene sinitti mudandanda makanko girma baba tin jedama ananko ana bichu finyati gandiko ganda da yoleti ojinko onambulada tolega makake fi ojike ganda ke satinatti mitejirta amma yero kanatti bakka kana wano jecha jirtu natti mudandesa ene sinitti mudandanda bivizini river pampi kanana ala cemnan isusupanjir tolega obogirma pvc pampi milao kan river pampi kanani najala chamnan supajira nan jette jirta pvc kana suppuda fi meshale sibarbachi san tagarsi su dandesa yene sinittimu nan danda meshale suppa kana nagargaran mastishi alkoli magazi fi kibritina tolega obogirma pampi o kan pvc kana suppuda fi wantota afur akasi barbaachi sunattimte jirta isanis magazi kibriti masti hokin matabeka dafi wantota akasi barbaachi sunattimte jirta me halatti fayedemasa nattimu dandessa en kati akuma dura sinittimu vialetti kuni magazi jedama bvc kana muruv nagargara inni kuni mo alkoli ama alkolin kuni maqatara ukani motu wanta kana qabsisuf akka qabatuf kibritti kana akka qabsisuf nagargara inni kuni motu bibizicha afanicha iradibe akkan walqabuf nagargara tolega meshale pa pvc kana soppu daf sigargaran hunduma tokko tokko faida sani le natti imte tikanjirtu yero amma kana ega meshale kana fayedamte pvc kana soppite natti agarsisu dandessa en kati sinitti munan danda amma kallattuman gara meshichatti supputi ta cenu gara mesha suppai ta de bibizi kana bibizi cabe kana iramure rawanta ef isasan kibrit kana alkoli yedama alkoli kana kondura sinitti me alkoli kana asirat irganna qeboda kibriti kanan nan qabsi fadda amma we fadde jira o ajira wanta ef zurani sakat o qaba ergan we fadde boda elbo kanan kuni ishentuni elbo edamti ishesan akat kesatti galche amma kati o ifadde ti baldise rawanta ef ishe kana akkanat akka ittisenuf wanti mastishi jedamu kuni akka itti zura sadiven itti galche ichu akka ni sababu ani satis malifi akka aske chambane fi ichu walingetti swanta ef akkat kana zura sa zurasa akkat ergandi bevoda aske satti ngelcha echu amma gale rawanta ef pvc kana ujjedde injira qattale rechu tolega obogirma pvc kana suppuda fi jalqaba pvc kana tu asitti cabe sakana murtetu ra gatte sana boda alkoli dan kibriti dan qabsiste kana iste kana kesa galchite PVC kana akuma salpati ojjette tikanjirtu yero amma kana me kana aske sagalchun mali fi kan barbaachi se zirriti natti mudandeessa egaga fina gafattanif devisu nandanda wantin ani kana PVC hara kana aske chegalchu dandeef ishentuni wanna yala cabde bishanis wanna dadda sila asinala yaftuf bishanicha navdabar sundandeesu wanteef kana halu magaridan arma qallalidan bibizi kana aske chegalche raichu kunike sabade chudani chabesa chabansa ke sabade chaba ke sabase hara bira itigal fadenjer amma kunif kun maqaqaba maqaqaba e akana no kenya titika mal jeda inni kuni dira amma inni kuni alai dama okay one dfc ti kan jedan sane akasitte ojita maichu halu salpa dan imma sinis kan ojettani baaye garida kan bira o faidan sa maletume faidan isa yau faidan isa bisham basuf haaluma addisi saitti gargara ara udunnan bitadde yo ton gabaadeeme ishentuni nala cabde gabaadeeme bitadde onjere qarshin ittin bitamtus wudida nanno kenyattis baayinaan in argamtu wanteef gara qarshi konkolata ninjira transporti anjira musun ninjira qarshisalle qarshini bibizin kun ittin bitamulle biada nandeeme biada wanteef transporti basu ninjira
ala salpada nargachu ala salbat akasumas imoji ofida bani gara gabale gara magala de munjira kana hunduma sini salpisechu asumatu jechu kana na salpisa wante asitti hojide tifayeda manjirechu tolega akuma salbatti wanta kana hojitani tikanjirtani mi mastishikan ukan giluda kanjedamu isa kamitti kan isin dibdan kesasa isa kanatti kan dibdan imu isa kana kesa kan galu kanatti isa seti imu isa wandetti dibdan iti mastishi kanatti gochu kan dandesan shi kanarratti tikko wanna angalleef natti mu dandesu isinitti mu nandanda ishentun yechuda akka afanda no kenyati tak wandura isinitti malda inni kuni akka iratitti kuni moto akka dalatitti taeti innis kuni si malifi mastishi kuni isa ira kanatti kan dibaw malifi isa tu akkati kesa galawanteef isa ti dibab isatte dibame mastishin kudis ka faida ni satu kufa malya inni kuni akat wal galakisis na odwere in galakisu tolega jalqaba utopi vc kana inojetini kanduran walagarre utopi vc kana suppitaniti kanan isinerge pvc kana suppu dafis meshale gara gara akasim barbaachi sulle ergana ipsitani boda meshale sana hunduma fayadamtani PVC kan amma yero amma kana ojjetani tu kanjiru kuni wansal pami tasit ojjetun ke sem baaye garida halu masal badan asit ojjetani pechuda ega kuni PVC kun qama pampi kana kesa tokoda yo kun injiratin pampi kana ti fayadamun indandam kanaf akuma PVC kana askesa kan tabalasho yo kan ojjetam jira jettani yaddu akwana masita garsisemalda bibizi kana yromara kan wala tabala shau innis akwana mojede sinita garsise kana tojitane sirre fachu indenya wante inni baaye salba daechu sirre akuna alu masalba dan ojitamu indenya ala salba dan ojitane ojechu indenya darbe motu elbontuni tabala shau dende chabu dende si wante yatiyara dan argachu dende Enu majjiram ay. Enu jijiram ti. Rotokotoko darbe. Darbe rotokotoko shini enu jijiram ti. Gatini shiti siara da. Wana mama to jenne bibizi kin edo kanati waliti galches kana edo kanati simo tu waliti enjira wante ev ojet dufi ojechu wachu samo aluma walilalu ta. Gakati wana mama to jenne kana edo jenne boda bishan erga asit takati durandu sine bishan asit tergana kanne ala gari dan Nuwasu sakat ilalaychu. Uji kenya berkane fanera. Me hala entenin kun yokan PVC kun itsupa munatta garsistani ojettani natta garsistani jirtu. Me ogumma kana esai kan argachu dandesani akasitti ni suppatan. Eni sinitti munandanda ogumma kana skan argadde abata mitimutuma ID yedamurai. Innis kan dhaabbata naannoo keenyatti argaman dhaabbata IT kan jedhamu kun aanaa keenyarratti kan argaman irraa ogummaa kana fudhatan. Leenjii isinii kennanii jechuudha. Leenjii nuu kennanii kana ofii keenya hojjetan jechuudha. Tole egaa obbo Girmaa ogummaa suphaa kana dhaabbanni IDE jedhamu leenjii isinii kennuudhaan akka argattan natti himtaniiti kan jirtani yeroo ammaa kana. Mee ogummaa suphaa kana barachuudhaan faayidaan isin argattan jira? Kati faida baye rargade to kufa malda bikum sai rargade ra bikum sai rargade pampi kana ofikotif subatte ujita chunan danda akasmos imo umata nanu kiyat argamanif suppe akat fayada manif nangar garechu awasa nanu ke sani suppu dan ingar gartu echu suppe nangar gara roje la tabala shot sunt suppa na suppe fi gar gara man nanu kiyat argaman pampi kana wanqabanif supefi gargaru nandanda akasumas akati suppa mulle tagarsisa tikanjirtan tolega obogirma akamite ka pvc kun suppa mulle ojette natta agarsiste jirta akasumas immo faida ogumma suppara argatte tokkolama jette nattimte tikanjirtu roma kana me qonnan bultota akaketitif ergan qabdo kan immo damse ati qabdu yojirate nattimu dandessa damsine ni qawma ida Halli bibizin kunittin suppamu baye salbaada wanteef dira dubra odunjir amin ofisaniti suppatani akat fayyadamani amsin ani dabar sukan tole garme garumsa yihali da kanitini gabaranne yebisu sukan suppan dabar titani baye galatu atoma esin dabar
Thank you.